Jechuuf hin jiru miti. Akka jiruutti jirra. Nu qabteetti, nu qabteetti. Nu qaqqabiisitti yaadna. Narrafee sirrafne irrafne jechuufis ciisa koorran jira. Maqumaa fanciisa maalarrafaa miti. Gaaffii deebii dhabdeet na keessa marmarti. Mee akkamiin ta'a waanan ta'u si dhabee. Tolee, ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo marti keessanuu, warreen biyya alaatii fi akkasumatti illee biyya keessa jirtan, kan addunyaa mararra jirtan. Egaa qarree fi qeerroon keenya, manguddoo fi haawwan keenya, akkasumatti illee dargaggootaa fi shamarran keenya, baga jiraattan, baga jiraanne. Arraan tana guyyaan har'aa kun guyyaa hedduu Oromoon itti gaddite, hedduu Oromoon mataa itti gabbuufatte, akkasumatti illee artistiin keenya kabajamaa fi jaalatamaan artistii Haacaaluu Hundeessaa kan onnee keenya keessa jiru, akkuma inni jeetti, "An ummata kiyyaaf qaalii, namni tokkollee na bitachuu hin danda'u yookiin kaan ammoo qarshiin gurguramuu hin danda'u" je'ee eega Guyyoo Waariyoo haasofsiise torbaan isaa irratti wareegame. Guyyaan sun guyyaa kana. Saniifuu akkasumatti yuutuubarri Yaman keessa jiran, keessattuu biyya Yaman magaalaa Sanaa, wareegama artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa sababeeffachuudhaaf waggaa isaa tokkoffaa kabajuudhaaf arraan tana mana kiyyatti argaman. Saniifuu hordoftootaa fi kabajamtoota, akkasumatti illee chaanaala keenyaa, chaanaala yuutuubara hundaa, baga jiraattan, baga jiraanne. Egaa gaddi kun gadda keenya kan hunda keenyaati. Saniifuu akka qophii kana nu faana turtan kabajaan isin gaafanna. Saniifuu yuutuubarri biyya Yaman, keessattuu magaalaa guddittii Yaman keessatti, Sanaa keessatti argaman, gadda kana akkamitti ibsatanii wajjuma daawwanna. Nu faana turaan afeerraa keenya. Horaa bulaa deebanaa. Artistii Haacaaluu Hundeessaa nuuf qaaliidha. Haacee, ati yoomiyyuu nuuf qaaliidha. Biyyeen sitti haa salphattu. Qabri kee daadhiin haa guutuu isin jenna. Akkasumatti illee maatii kee nuti bira jirra. Ilmaa Oromoo, nuti siif qaalii, atis nuuf qaalii. Nu faana turaan afeerraa keenya. Artist Haacaaluun anaaf qaaliidha. Guyyaan har'aa guyyaa yaadannoo isaa ganna tokkoffaa kan guute. Egaa uummanni Oromoo agartuu isaa guyyaa itti dhabe, guyyaa hayyuu itti dhabe, guyyaa raagaa yookaan waan jedhee ibsuun qabu ani. Biyya isaa daadhiin haa guutu. Bara baraan kan yaadannu ta'a jechuudha. Maaliif yoo jenne, hayyuu itti dhabne, beekaa itti dhabne, lafa itti nu cabe, qaroo ijaattu nu jaame jechuudha. Kana sila ta'eef qeerroo Oromootiif kan dhaamu, ummata Oromoo bal'aaf kan dhaamu, kaayoo isaa nutis kan inni imaanaa nutti kennee nu biraa dabre, imaanaa kan kee galmaan sii geennaa yoo Rabbi jedhe. Hedduu waan haasa'uun qabu. Ulfaadhaa, horaa bulaa, galatoomaa, deemanaa isiniin jedha. Haacaaluun Hundeessaa naaf qaaliidha. Goota jechuun ana bichaaf osoo hin taane Oromoo hundaafuu nama qaaliidha jechuudha. Goota dhabuu hin taane, qacalee amma biyyaaf ta'u dhabuu keenyaaf hedduu gaddinee jirra. Waan hedduu nu dhagahamerraa jechuudha. Amata isaa waggaa tokkoffaa isaa osoo waan takka hin godhin, osoo waan takka hin mul'isin amata isaa kabajuudhaaf asitti argamnee jirra. Haa ta'u garuu Haacee koo biyyee rabbi sirraa salphisuun siin jaa asumaanuu gaa gadda kiyya ibsadheetin jira ka hafees. Galatoomii artistii Haacaaluu Hundeessaa naaf qaaliidha. Akkuma san nutis isaaf qaaliidha. Biyyoon itti haa salphatu jenna. Akkuma agartan kana kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo kan addunyaa guutuu irratti argamtan jechuudha. Sagalee gooticha keenyaa kan waggaa kan nurraa wareegame jechuudha. Amma isa isaan kabajuudhaaf mana waa'ee inni Oroo yookaan Yaasinitti argamna jechuudha. Isin hunduu warroonni artistii Haacaaluu Hundeessaa isaaf quuqama qabdan jechuudha. Isa yaadachuun dirqama nurra ta'a jechuudha. Dirqama Oromummaa fi dirqama aartistii keenya beekamaa kana bahuun dirqama keenya waan ta'eef bakka jirtanitti isin hunduu dirqama kana akka baatan kabajaadhaan isin gaafanne jechuudha. Kanaafuu waan nu daawwattaniif baay'ee galatoomaa isin jenna. Jabaadhaan nu jajjabeessaa isin jenna. Haacaaluu Hundeessaa anaaf nama hedduu nama qaaliidha. Akka mataa kiyyaatti akka nama dhuunfatitti ani Haacaaluu Hundeessaa gaaddisa kiyyaa gaaddisa saba koo saba bal'aa kanaati jedhee yaada gaaddisa ofirraa dhabu jechuun akka waan aduun saba kootiitti itti baaltetti jechuudha. Kanatti mul'atu anaaf Haacaaluu Hundeessaa gaaddisa kiyyaa gaaddisa saba kootiiti akkas jedhee naman. Artiistii Hacaaluu Hundeessaa naaf qaalii Oromooti. Qaaliillee qaalii kan achaanu sanii akkasuma ta'e arraan tana gartee waan ana qofa osoo hin ta'in gartee ilmaan Oromoodha yuutuubaroonni Yaman guutuun isaanii arra gartee bakka takkatti gartee walitti qabamne qalbii keessatti yaadachuurra jirra. San osoo hin ta'in gartee hunda mush guyyaa arraa qofa osoo hin ta'in Hacaaluu Hundeessaa qalbii ilmaan Oromoo hunda keessa jira. Garuu arraan tan ammoo amata tokkoffaa gartee inni itti addunyaa kanarraa boqote san sababeessitee as gartee hundi keenya walitti gartee wali qabamne. Artistii Hacaaluu Hundeessaa anaaf fakkeenya Oromoo hundaati. Fakkeenya kiyya. Fakkeenya Oromoo amma addunyaarra jirtu miiliyoona 50 qofa osoo hin taane fakkeenya Oromoo ganaa dhalachuu teessuuf daa'imman keenya kan ganaa dhalachuu taanis fakkeenya isarraa fudhatanii maaliif inni onnee Oromoo hundaa keessa jira onnee teenya keessa jira onnee tiyya dabree ta abbaa kaanus dabree ta kaanus keessa jira ta ganaa dhalachuu taa'u keessa jira Hacaaluu Hundeessaa anaaf fakkeenya dhaloota Oromoo hamma dura dhalatee fi haganaa dhalachuu taa'u Oromoon maali nuti Oromoon maaliif jiraanna Oromoon akkamii Oromoof qabsooyti Oromoof jecha maaliif wareegamanii Oromoon Oromoof akka wareegamtu fakkeenya ilmaan keenyaa fi nutiifis nu ta'a Hacaaluu Hundeessaa onnee Oromoo miliyoona 50ti na fakkaata. Haacaaluun anaaf wallaahi anaaf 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 Haacaaluun wanni jecha isaaf ittiin ibsu hin qabu anaaf maal akka ta'e dhugaa sin jedha. Jecha Haacaaluun Hundeessaa anaaf ebaluu jedhee ittiin himu hin qabu walii galattu. Kanuma xumura. Haacaaluu Hundeessaa tokkichi isa qixxaa'u hin jiru. Ammas tokkicha akka isaa kan dhufu hin jiru. Anaaf jecha isa ittiin ibsu hin qabu. Haacaaluu Hundeessaa kanarra hubachuu hin dandeetta anaaf maal akka ta'e. Haacaaluu Hundeessaa anaaf lubbuu qaalii hedduu na bira nama qaaliidha. Mush ana bira bichaa osoo hin taane Oromoo hunda bira qaaliidha inni. Haacaaluu akkana jee jechaan isaan ibsu hin qabu. Haacaaluun jecha akkana ja'anii tokko tokkoon ibsitee fixuu dandeessuu miti. Haacaaluu jechuun mush nuti Oromoon guutuun gadduu osoo hin taane Oromoon takka takkaan lama lamaan Haacaaluun anaaf qaalii Haacaaluun anaaf akkana jennee ibsuu akkanaati inni akkana jennee ibsuu hin dandeenyu jechaan nurraa xiqqaataa jechuudha jechaan isaaf akkana jee ibsuu hin danda'u siniis hin qabuusi lubbuu qaalii waan ta'eef jechuudha ija tiyya qaroo tiyya jechuus ni hin danda'u. Haacaaluu Hundeessaa naaf Oromoodha. Gizeen gaa naaf Oromoodha jedhu gartee namni kaan Oromoo miti jechuunis ni mala. Oromoo gizee jaan abbaa keenya abbaa Booranaa fi Bareentooti. Haa ta'u garuu Haacaaluun Hundeessaa kan ittiin madaalamu. Abbaa Oromoo kanaati, abbaa Booranaa fi Bareentoo jechuudha. Maaliif goota keenya qabsoo teenya gartee ta Oromoo eebbisa addunyaatii fi Usmaayyoo Muusaa akkasumatti gartee gootonni biraatis irratti wareegaman harkaa fuudhuudhaan gartee waan Oromoon gartee yaada Oromoo ka qabdu san galmaan ga'uudhaaf odoo co'uti karatti nurraa hambisanii. Kanaafuu ana Haacaaluu Hundeessaa Oromoo jeetiin ibsa. Goota Oromooti, leenca Oromooti. Egaa artistii Haacaaluu Hundeessaa jechuun anaaf maandisa qabsoo Oromoo, akkasumatti illee beekaa Oromoo, hayyuu Oromoo, gara laafeessa Oromooti jechuudha. Sababni isaa wanni kana jiruuf artistii Haacaaluu Hundeessaa jechuun egaa gara laafeessa wanni jiruuf sababaan qaba. Gaafa uummanni keenya TPLF buqqaasee Somaalirraa buqqaan osoo waan takka hin qabaanne koonsartii dalagee dhufee uummata keenyaaf daqiiqaa yookaan ammoo dhukkee makiinaa guutee nama kenneef, soomana keessa kabajaa muslimaaf qabuuf jecha jiboota 10 nama bitee muslimaaf itti afxiraa jee kenneef jechuudha. Artistii Haacaaluu Hundeessaa jechuun Oromoodha akka mataa kiyyaatti. Haa ta'u garuu artistiin qabsoo Oromoo kanarra wareegame isa qofa osoo hin taane eebbisaa addunyaatu lafarra harkifame. Usmaayyoo Muusaatu osoo jaartiin isaa, haati mana isaa, mana hidhaa deemtu duute, ijoollee isaa nama guddisuu dhabeeti ama 8 eegee hidhamee booda, waggaa 8 booda eegee mana hidhaa irraa ba'ee baatii 2 taa'ee wareegamee jechuudha. Artistiin Haacaaluu Hundeessaa akkuma beekamu anaaf ija kooti, gurra kooti, abbaa kooti, obboleessa kooti. Kana waan ta'eef artistii Haacaaluu Hundeessaa gadduma isaatiif har'a iddoo kanatti walitti qabamne, garuu hedduu gadda guddaatu natti dhagame. Akkasumas saba isaa, saba Oromoo irrattis gadda guddaa dhagame jechuudha. Kanaafuu nuti har'a wanni iddoo kanatti walitti qabamnee haasofuu barbaanneef yuutubaroonni akka Yaman jiran hundumtuu gadda Haacaaluu kana sababeeffannee iddoo kanatti walitti qabamne jechuudha. Kanaaf Haacaaluu Hundeessaa nuuf nama qaaliidha. Akkasumas saba isaatiifis qaaliidha. Kana waan ta'eef wanta Haacaaluu Hundeessaa irratti du'e kana nullee jabaannee galmaan akka geenyu saba Oromoo hundaaf isiniif hin dhaamaa jechuudha. Haacaaluu Hundeessaa anaa fi uummata Oromooti. Anaa fi nafsee kooti. Haacaaluu Hundeessaa jechuun abbaa gadaa Oromooti, hayyuu Oromooti. Inni artistii qofa osoo hin taane hayyuu Oromooti. Kitaaba Oromoo tokko jechuudha. Kitaaba Oromoon isarraa waan tokko dubbisee adeemsa isaarraa baratu jechuudha. Nu amma waggaa bicha waggaa qofa lakkoofnee waggaa kanaanii Haacaaluu waggaa kana du'ee waggaa kana kabajnaa jechuu osoo hin taane, waa inni irra wareegame kanallee eessaan geenyeerra, maal godhuu qabna, ijoollee isaa sanii maal godhuu qabna, uummanni Oromoo kun maal ta'uu qabaa waan jedhu irratti jabaachuu qabna nuti. Artistiin Haacaaluu Hundeessaa akka allaalutti obboleessa kiyya guddaadha. Kaniin beekumsa irraa harkadhe, kaniin qabsoo itti laalladhu jeetiin abdadha akka nama tokkootti. Deebii walaleessaa kiyya, wallisaa kiyya, beekaa kiyya, abbaa qabsooti. Abbaa qeyroo hunda mataa walitti qabee walaloo isaatii fi yadaloo isaatiin dammeessaa ture. Artistii Haacaaluu Hundeessaa anaaf nama qaaliidha. Nama hedduu jaaladhu, akkasuma nama qabsaadha. Guyyaan isaa har'a waggaa isaa kabajna. Guyyaa har'a Oromoon itti gaddite, guyyaa nama jabaa akkam itti dhabne. Ana artistii Haacaaluu waan jedhee ibsadhu hin qabu. Hedduun isa jaaladha, baay'ee dinqisiifadha. Biyyoon isatti haa salphattu jedha. Haacaaluu, artistii Haacaaluu Hundeessaa anaaf goota caalu, goota tokkoffaa jechuudha. Egaa inni Oromoo hunda keessa onnee isaanii keessa jira jechuudha. Haacaaluu Hundeessaa anaaf goota caalu naaf. Egaa guyyaan har'aa kuni waggaa amataa inni itti wareegame. Hin arganne. Yommuu lafa ga'u waan arrafuun se'a. Narrafee firrafne rafne jechuufis ciisa koorran jira. Maqumaa fanciisa maalarrafaa miti. Gaaffii deebii dhabdee na keessa marmarti. Mee akkamiin ta'a waanan ta'u si dhabee. Rafee bulu yaadus yaada koon dadhabee. Eenyuutu eenyuu gadi kanatu na aarsa maafan aaruu dida. Ani ergamuu malee ergachuu ni dadhabe kanaaf rafuu dida. Eenyuutu eenyuu gadi kanatu na aarsa maafan aaruu dida. Ani ergamuu malee ergachuu ni dadhabe. Yoo rakkatte rakkina faarsiti. Abjuu hiika dhabdeef godhumaa rakkatti. Egaa amma yoomiitti gadadoon jiraatti. Garaan koo rakkate rakkina faarsite. Abjuu hiika dhabdeef odumaa rakkatti. Egaa amma yoomiitti gadadoon jiraatti. Dhaqee cinaa yaada koon dadhabee. Innaa guddaa caale guddaatu innaate hankanaafan aadaat guddaa erge guddaatu ergame hankanaafan aadaa. Dubbiin isaa na dhibe deebii isaafan dhabe kanaaf rafuu dida. Kennamuu abaarsa wanta naaf hin galle. Irra aanuu didee maaf jala ilaale. Otuma isaaf galuu maaliif keessaan galle? Eegeen dadhabee ajeekoosi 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 eegeen dadhabee. Shirimni nyaatee siigane feekisaa jabaatu sabaaf kufaa wayyokaa. Jabaa jirma Hundeessaa harree aduudha aduu boroo urjii gaaleessaa kanti hunda caalu wayyokaa bobaa dukkana ibsaa jagniisa jirra jedhu fuullee bahee dukkana ibsaa. Gootonni gaaraa maali nyaarsatu nyaaraa hayyuun sammuu bilisaa turree bilisummaa saba takkaraaraa ursee dhidheessi urursi awaashi ursee dhidheessi urursi awaashi ajeeko jabaa ilmoo dhugaati ajeeko qabsoo ajeeko jabaa ilmoo dhugaati ajeeko qabsoo ajeeko jabaa ilmoo dhugaati ajeeko qabsoo. Siif qabsiisa sabni siidaa hunda caalu siif siidessa dhaloonni barii aduula aduu boroo urjii gaaleessaa kanti hunda caalu wayyokaa bobaa dukkana ibsaa ajeeko jabaa ilma dhugaati ajeeko qabsoo ajeeko jabaa ilma dhugaati ajeeko qabsoo ajeeko jabaa ilma dhugaati ajeeko qabsoo. Hayyuu anaati inni wayyuudha inni ayyaantummaani goota uruu jaaleenchaa seenaan jiraataa hin du'u goonni Veenus maayoo Musaa dhiigni eebbisaa biqilcha caalu inni kalsaasii. Kumaatama biqilcha kayyoodhaanu. Fuularratti wal ibsaa. Namu akkana fuularra qaba. Tokko tokko qabi, tokko tokko taa qabu. Akka jiruutti jirra. Luqamteetti luqamteetti. Qabiisitti yaadna. Jechuuf jiru miti yaa Akka jiruutti jirra. Oromoo kan addunyaa hunda irratti argamtan jechuudha. Qophii har'a xumurree qophii adda qabannee dhufne amma gara xumuraa geenye jira jechuudha. Waan nu daawwattaniif baay'ee galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa isin jenna. Tana xumurree saniifuu. Amma xumurruus qophiin yookaan kaan ammoo qabsoon keenya ganaa hafa yookaan kaan ammoo huliidha. Karaa Haaceen nuuf tattaraaree irratti kufee galmaanni keenya waggaarraa bo'uun safuudha. Bo'uu osoo hin taane boochisuun nurratti dirqama, boochisuu qabna jechuudha uumamoota. Yaadni obboleessa kiyya jee kun bareeda, akkasumatti inshaallah yaada kana jabeessuudhaaf boo'uu hin qabnu, boochisuu qabna. Akkasumatti nuti hundaa'u qabsoo isaa bakkaan gahuudhaaf qophiidha, itti jabaanna fuulduratti. Akkasumatti nu hundaa gaddaatu nutti dhaga'amee waan inni karatti dhiisee biraa wareegame kana yookaan biraa kufe kana dirqama galmaan gahuu qabnaa, bakka isaa buuneeti waan inni nutti kenne imaanaa isaa tana osoo hin gatin imaanaa isaa tana bakkaan gahuu qabna. Egaa har'a guyyaa har'aan tana gartee ganamarraa kaasee hanga ammaatti gartee yuutuubaroonni Yaman bifa gartee tokkummaa taanee hanga ammaatti gartee qalbii teenya keessatti gartee tokko taanee yaadachaa oollee jirra. Sagantaan keenya har'aan tana kan isin qopheessine kana fakkaata jechuudha. Rabbii biyyee irraa haa salphisu yennaa, galmee isaa, yaada isaa, bakka waan inni karaa dhiisee hafe san qeerroo teenya, Oromoo teenya, Oromoo biyya hunda keessaa akka bakkaan geessan, akka yaadaa fi muraada isaa guuttan abdiin isinirraa qaba. Ilmaan Oromoo hundaa biyya jirtan keessaa wal cinaa dhaabbadhaa, wal gargaara. Kan har'aan tana eebbifame guyyaa har'aan tana akkanii fi galma guddaa gahu abdiidha qabna. Ilmaan Oromoo ka biyya alaa jirtan online irraa bitachuu kan dandeessan online irraa bitachuudhaan gargaartan, ka biyya keessaa ammoo CDdha bitattan CD bitachuudhaan gargaartan, akkanii fi karaa albama isaa bitannee maatii isaa gargaaruudhaan, takka online irraa warri akkaawuntii qabdu bitachuudhaan isa gargaarree galmaan geenyuuf maatii isaa akka gargaarroo akka rikardii cabsinu abdiin Oromoo irraa qaba, abdiin ilmaan Oromoo biyya hunda keessa jiran irraa qaba. Ta'arraan tana gadda Haacaaluu haala kanaan akkanatti ibsannee kabajnee bara baraan akka isa yaadannu abdii guddaa qabna. Bara baraan teenyee isaaf booyuu osoo hin taane, bara baraan isa yaadannee booyuu osoo hin taane, dhaloota dhufuuf waan gaarii akkamitti dhiiga isaa baasnaa, akkamitti Oromoo tana dura ceesisnaa tana yaaduu qabna jechuudha. Haacaaluun hin irraanfatamu, yoomiyyuu onnee teenya keessa jira. Haacaaluu bichaa osoo hin taane maatii isaatis Haacaaluu yaadannee booyuu guyya lamaaf arra amata isaa kabajneennee boonyee takki immoo kabajnee bira dabarree irraanfachuu osoo hin taane yoomiyyuu yaadannee jechuudha. Maatii isaatis gargaarree karaa yuutuubaatiinis karaa beejii isaatiinis warreen beejii isa fakkaatu banatanii maatiin isaa akka hin gargaaramneef beejii isa fakkaatu banatanii beejii Haacaaluu takki immoo beejii maatii warra Haacaaluu kuffisuudhaaf yaadan isiniif hin milkoo'ine isiniin jenna. Itti aansuudhaan ammoo albama isaa maali mallisaa kaja'uu fi eessa jirraa kaja'u kana albama guutuu, walumaa galattuu albama 14 jechuudha. 14n kana qeenxee 14 jechuudha. Qeenxee 14n kana yuutuuba isaatirrattis ni gallakkifama. Yuutuuba isaa 1,000,000 guyyaa takkatti 5,000,000, nuti Oromoon 60,000,000, guyyaa tokkotti 60,000,000 naquu ni dandeenya. Kun dadhabina keenya irraa hin jaa. Saniifuu Oromootiyya, jajjabaadhaa. Akkuma ammaa kanatti jajjabaannee jirra, daran caallee jajjabaachuu qabna, diina kuffisuu qabna, diinni taa'ee afaan ol qabee nu kofluu hin qabnu, diina gaddisiisuu qabna jeetii yaala. Gaddi keenya haa caalu haa arraan tanaa kana fakkaataa. Maatii isaa jajjabeessaa, subscribe, like, share godhaa. Waan maatii isaatiin gargaaramuu dandeenyuun cinaa haa dhaabbannuun jaa. Galatooma. Egaa hunnoo bifa har'a bifa akkanaatiin gartee yuutuubaroonni Oromoo kan magaalaa Yaman keessatti argaman guutuullee ta'uu baatu hanqi irra guddaan walit dhufnee bifa kanaan gaggeessinee jira guyyaa gartee wareegama waggaa takkaffaa goota keenya, artistii keenya Hacaaluu Hundeessaa bifa kanaan gaggeessinee jirra. Garuu nuti waggatti haa gaggeessinu malee Hacaaluun takka garaa keenya keessaa, onnee teenya keessaa badee hin beeku. Haa ta'uti amma waan itti aanutti deemna. Faawundeeshiniin maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin Hawwii Foundation maqaa intala isaatiin banamee jira. Faawundeeshinii kanarraa akkamitti qooda fudhachuu dandeenya? Albama isaa kan amma bahee gurguramaa jiru kana akkamitti gatii guddaa itti goonee gartee maatiidhaaf gartee waan gaarii akka ta'u? Hacaaluun Oromoo biraa qooda guddaa qaba. Wirtuu lafee duwidaati Haacaaluun Oromoodhaafi. Kanaafuu waan kanarratti akkamitti hojjannee gartee wali qindeessinee Oromoo takka goonee waan kanarraa isaanilleen akkami bu'aa arkachuu qabanii waan jiru irratti akka yaannu akka xiyyeeffannuun jaa kanuma yaanne kiyyaa galatooma. Okay. Waa hedduu isaan dubbatanii jiraatanii qophiin keenya kan har'aa kana fakkaataa akka hin irraanfatamne bara hundaa akka hin daganne haaluma kanaan itti fufnu jedha. Yaadannoo Haacee keenya yoomiyyuu hin dagannu, onnee keenya keessa jira, onnee keenya keessaa hin bayu, yoomiyyuu baasuu hin qabnu jechuudha. Waggaa maraa kabajuu qabna jechuudha. Yaadachuu qabna, of keessaa baasuu hin qabnu. Akkasumas isaanis hedduu dubbatanii jiranii warroonni albama isaa gabbuustanii akka argitan gadhiisan gadhee isiniin jedha wallaahi. Namni gadhiisu gadheedha. Isin arrabsa. Kanaafuu warroonni immoo bitachuu barbaadan akkamitti akka bitatan namni beekuu barbaadda yoo jiraatan, namoonni hedduu ni beektan. Bitachuuf kaardii intarneetaa isin barbaachisa. Akkaawuntii baankii yoo qabaattan akkaawuntii baankiitiin kaardii intarneetaa baastan. Kaardii intarneetaa yookaan immoo akka sooftiweerii adda addaatiin PayPal fa'aa kan jedhamuun onlaayinii keessaa mallaqa keessaa kan qabdan yoo taate haala saniin Amazon irraa bitachuu ni dandeettan jechuudha. Warroonni beetanii bitatanii kan beeyin immoo akkamitti akka bitachuu barbaaddan Amazon gubbarraa sirba isaa akka itti barbaaddan yoo jiraate koomantii jalatti nu barreessati viidiyoo dalagee isiniif mul'isa, biteetiniin akka itti bitamu isiniif mul'isa jechuudha. Kanaafuu bitadhaatii gargaara, bakka argitanii facaastan, yuutuubii fa'aa irra gadhiistan, feesbuuk fa'aa irratti salphama gadhiistan yoo gadhiistan illee karaa beeksisaa yuutuubii isaa fuudhatii liinkii fa'aa gadhiisaa malee kanan godhina isin jedha. Akkasii waan hordoftaniif galatooma. Haacee kennaaf rabbi biyya itti halaaffisu. Kanaafuu maatii isaatiilleef booyuu hin qabanii, gadduu hin qabanii, nu hunduu maatiin isaa, haati isaa, abbaa haadhaa isaa, akkasittuu haadha manaa isaatiif ijoollee isaallee gadduu hin qaban jedha. Maaliif Haaceen kan isaanii qofaa miti, kenna hunda ka Oromoo hundaati. Nama hunda isa jaalata, Oromoo qofaa miti, sabni kunis isa jaalata jechuudha. Kanaafuu galatooma isin jedhan dhaggeeffatanii waan daawwattaniif. Kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, qophiin keenya hanga ammaatti kunoo nu daawwattanii, warri hanga ammaa daawwate galatoomaa isin jenna. Haa ta'u garuu artistiin Haacaaluu Hundeessaa nuuf qaaliidha. Artistii Haacaaluu Hundeessaa qofa osoo hin taane maatii artistoota warra akka Usmaayyoo Musaa, egaa isaanillee ijoolleen isaa biyya alaa baatee jirti. Akkasumatti ijoollee Abdi Qophee jira. Irtuu lafee dugdaa artistii Oromoodhaa kan ta'e, kan walaloo fi yeedaloo maandisa qabsoo Oromoodhaa, ijoollee Abdi Qopheedha. Akkasumatti illee ijoollee Daadii Galaanii jira yookaan kaan ammoo maatii Daadii Galaanii jira. Kana hunda dheexxanii gaafachuun barbaachisaadha. Artistii Haacaaluu Hundeessaa qofa osoo hin taane ijoolleen artistoonni hedduu rakkachuu jiru hedduudha. Garuu ammaan tana furmaata fidanii jiranii maqaa micoo artistii Haacaaluu Hundeessaatiin faawundeeshiniin banamee jira. Faawundeeshinii sana irratti hirmaattanii faawundeeshiniin sun artistii Haacaaluu Hundeessaa gargaaruu qofa osoo hin taane yookaan immoo maatii isaa qofa gargaaruu osoo hin taane warreen artistoota rakkate san hunda gargaaraa. San gizee nullee ni gargaara yoo gaafa rakkannee yookaan immoo dadhabnee dhukkubsannee jiraanne faawundeeshiniin sun. Saniifuu akka irratti hirmaatan kabajaan isin gaafanna. Kan lammataa ammaas namni artistiin tokko immoo waan takka gadhiise fiidanii peejii irratti fi'uun barbaachisaa miti. Egaa waan kana itti dadhabanii editing godhanii waan kana itti dadhabaniiti fidanii, saniifuu artistoota keenya jajjabeessinu. Namni artistoota keenya kuffisaa jiru numa warreen keessattuu peejii qaban, peejii kanarraa maallaqa hin argattan. Saniifuu YouTube irraa buuftanii akka gadi hin dhiifne. Fakkeenyaaf amma Lataa Qananiidha, walaloo ajaa'ibaa takka gadhiise, garuu YouTube isaarraa fuutanii warreen peejii irra gadhiistan Sayidoon jee jira, gadhee isin jee, ana immoo addaggeedhaan isin jaa, addaggeen safuun beetu addarra dhaaban malee jaanii. Saniifuu warreen viidiyoo kana daawwattan, inshallah nuti illee guruppii nu humna, hanga ammaa guruppii illee ni qabna, garuu nama Oromooti peejii isaanii hin cufnu jenneeti malee amma booda namni sirbaa artistoota Oromoodhaa gadhiisu guruppii ni qabna, riippoortii guyyaa tokko noolu isinirraa kaafama, akkasumatti illee peejiin keessan ni cufama. Gamanaan isin himna, nama Oromoo irratti, Oromoon Oromoo irratti hin duultu jenneeti malee. Saniifuu amma booda namni sirbaas haa ta'u waan fedhe peejii irratti fi'u peejiin isaa an keessan jiruun jaa. Saniifuu addaggeen safuun beektu addarra dhaaban malee jaa. Caalu Hundeessaa waa hedduu dubbate, saniifuu galatoomaan isin jaa.